jiru san hoggaa bishaan dhuguu barbaadan warra as gubbaa kanaanii nu waraabaa jaanii ol kannatan waan bishaan itti waraabaniif. Osoo waraabaniifi siyaa akii nama azaa gooneeti armumaa naa urannuu doonii teenya tana kaja'an jedhe. Nabi Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam dubbii dachaa kana nuu himee beeke, hadiisa sayyi'a. Aboo, لو أنا خرقنا, osoo bakkattii kanaan uranne akka ummata nu gubbaa kana gizee hunda nu kannaa jennee azaan goone kaja'an jedhe. فإن تركوهم, warri arma gubbaa kuyyotti dhiisan waan gartee gandi gadii kun barbaadu urachuu doonii mana jalaa kana yoonii fi itti dhiisan, harka isaanii qabuu baatan, غرقوا, warrichi jalaa sanni dhuman je. وغرقوا جميعا, warri achi gubbaa saniis numa dhuma je. Doonii gama jalaa san yogguu uratan bishaan armaaniinitti yaa'a. Bishaan yogguu armaanitti yaa'e dooniin bishaan keessa gad deemti. Ha gubbaa bichaa dhume moo ka jalaati? Maal jettan? Mi'atummaanuu dubba itti yaadi hawaaniin jeetan. Warra gubbaa qofaa dhume moo warra jalaati? Warra gubbaa qofaa dhumeemi? Warruma jalaa qofaa dhume? Ee, warra jalaa qofaa dhume. Ee, waliin dhumanii. Haa, eegaa hadiisni kun akkana sii gale, nama farishoo dhugu, nama jaartii hiikee nikaa irraa fixee kijibaan kabiir gululeen deebiseef, hubadhu, laala akkanatti, nama jaartii nikaa irraa fixee kabiir gululeen hoolaa qalee deebiseef ni jira bar. Okkolaa hundaa jira, nama hedduu jira. Kabiir gululee maallaqmoo xiqqatte kan na 1000 na harka jirani kaan kan kee kunoo yogguu itti dhaqe kam jaan beeyta? Mee jaartii takkaan hiikeeti qiilii naatti ilaali jaan. Qiilii, qiiliin tun afaan Arabiiti. Maaltu isin qaraa'isiisa? Qiilii naatti hin dhageenye. Nama akkana jiru qiilii naatti ilaali jaan. Ka'ee qiiliin qarshii 1000 qiilii ilaalaaf. Qiiliin 1000 fi hoolaarraa qalu. Ka'eeti qoqqobbee nikaasii godhe. Haaya, nikaan bakka jira jeenii biraa kutu. Ganaa ilmoon dhalattu hundi nikaan hiikamee ture hin jiru. Diqaalaatiitu ganda kana keessa hoddommaata. Ilmoon isaa hangi armaan duraa haalaali, harma boodaa gartee haaraamii jechuudha. Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam waahuma nikaa kadheen gaddaa sanirraan deebi'a. Itti haftee wanni haasawamee dhumamu wanni nikaa. Shayxaanni ganamuu ni bobbaha jaan. Halkanuu ni bobbaha jaan. Shayxaanni hirriiban qabu. Shayxaanni kun abbaan guddaan akkuma gaafa kaan saafiinuu takka ilma sayyaad. Ilma sayyaaditti irra beekamaadha. Yoo ha'uu saafiin maqaa ilma sayyaadi. Inni dajjaal xiqqaadha. Dajjaal irraa tokko kana Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaami itti dhaqee haasawa irraa fuudhe tokko Ibna Sayyaad. Guyyaanii fi mee maal agarta jennaan, arshiidhaan bishaan gubbaa harka jeen. Ee jeen, arshiin ati agartu sun ta shayxaanaati, dhugaadha jeen. Siree shayxaanaati bishaan baar gubba garte jeen. Shayxaanni guddaan, pirezidaantiin guddaan, muummichi ministeeraa guddaan bakka ittiin inni galu arakkiiloon isaa akkana sirraa galtii mi dubbii akkatti sirraa galtuun si hima kaa. Arakkiiloon isaa bishaan baar gubbaa. Achirraayi ajaja waraanaa. Hogguu gabaasaan itti galtu annamaa wal lolchiisee dhaqasina. Yaa ka ganaa fuudhu, yaa ta ganaa heerumtu, yaa ta jaarsa jala jirtu, yaa ka jaartii if jalaa qabu, yaa ka nikaa Nabii Rabbiitti alayhi salaatu wassalaamii taphatu. Suuratu Xalaaq jaaniiti hiikkaan qofa tahaasoytuu jira. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Akkatti hidhataniis ni jira, akkatti hiikaniis ni jira. Achirraa yogguu gabaasaan galu annamaa wal lolchiisee bar ati hin dalayneen irraa achi deemi ja'aan jedhe. An akkanattiin nama wal ajjeesisiisee bar atillee narraa deemi ja'aan jechisiqe. An akkanattiin nama farshoo obaasisiis atillee hin dalaynee narraa achi deemi ja'aan. An akkanattiin nama kafarsiise bakka tana taa'e ja'aan jeeme yoo ta'u. Laal wa xiqqoo mee mataa ijaan jee namaan kafarsiise yogguunii fi jeen. Akkanattiin jaarsaa jaartii wal lolchiisee barni kaa hiiksisee ja'a jeen kaan dhufe. Taali lay kootu jaan jeen. Naas deemi jaan jeesanii. Yogguunii fi gartee bira gattaa'e wal lolchiiftee jaarsaa jaartii ni kaa xuwisifte ee jaan jee. Mee wallaahi ni kakataabaa hiiksise. Mee Akka isa kana walit deebisuun barbaada. Ee walin naa deebisaa jara san ja'an jee alaafiin guddaan. Kanuma wal hiiksisiise kanaatu ana ja'an je. Ana ja'anii. Miindaa waaniin argadhu bichaa yoo jara san walit deebise miindaa kiyya qofaa naa himi ja'an je. Miindaa kiyya. Anta idhan min almuqarrabiin. Guyyaa isii fi isa walit deebifte ganda keessa sin oofuu ati. Ati maal jettaniin gorsaa jettaniin moo gorsaa jettaniin ka pirezidaantii waa galchu tokko gorsaa gorsuma moo maali maqaa gorsaa ka pirezidaantiidhaaf haasawaa wal kannu ka isa biraa ka yoggu takalleen deemu ati gorsaa kiyya jeen jees booda. Ati gorsaa kiyya ganda keessa as booda hin deemtu. Akkatti immoo isaan lamaan san walitti deebiftu ammuma himi ja'an jedhe. Ammuma himii qaraatii uummanni kunilleen sirraa fudhatanii haa yogguunii fi deemanii jaarsaa jaartii wal lolchiisiisan akkatti walitti deebisan qaraatii sirraa fudhatanii himii. Jaarsaa jaartii san waliin lolchiise. Walittiin ajeeyse, nikhaan xuuysise, gargariin baase, bakka ajaa duraan irra jirtu san, saniin irraa gad dhiqa je'e jeen amma. Bakkattii duraan inni itti ajooyte saniin isii irraa dhiqa. Akka inni isii malee dhalaa takkallee hin agarreen godha je'e. Isuma malee mee nama kana laal jaartii tokkootiitu maal naan jee beeyta? Yaa sheekha naan jee jaartii tiyyaa ni hiike wallaahi irruma sii tana arkeetiin bakka tana jeelaa irree sii tana arkeetiin sa isii tana ittumaa'u ida'amee tarta gaaf takkallee jaartuma tiyya isiin tun na jechisiifte je mee kitaaba keessa waan jiru naa laali je dhalaa takkallee ijaan dhabe je isii san malee shayxaanni akka dalage gartee Aadumattu namni yogguu jaartii hiike booda tana malee ta biroo hin fedhu. Dalagaa shayxaanaa akkaa kun. Mee wanni niin jeetun haasawarra amma yoo as keessa ka jiraatu taate namni akkasii ka kun isa mudatte yoo taate sheekha sirriidhaa dhuga jechuma danda'e. Amma wanni kanaa ka mudatte ni jirti. Kun olaan ni jirtiimi? Ee ni jirtii yaa Allah. Kanaaf hiikaa waan itti jarjaramuu miti. Guyyaa walitti sheyxaanni isin galche san irraa eegalamee ilmoon argamte ilmoo diqaalaa jaamti. Nikaatiitu itti hin hidhamne. Gaafa nikaan itti hin hidhamne ati yogguu achi ciifte taruma isii wajjin ciiftu hundaahuu badiidhaa takka. Ajnabiyyii wajjiin mana galu jirtaa 2. Ilmoo diqaalaa argamsiisu jirtaa 3. Wanni isin dalaydan hundinuu waan barakaa hin qabne badiidhaani zinaan mana kana keessa jira. Mee laa nama halaal kiyyaa wajjiin jira jee hulaa cufate. Nama halaal kiyyaa wajjiin galu jira jee ka gartee hin qaanfan kani kan isaa irra hin jiru. If eeggachuun tanaaf ifaa diimaa jaanii waniin an haasa'u jiru kun. Nikaa jechuun waan qarqara isii bahuun hin taane. Itti yaadaniiti, itti rafanii, itti ka'anii, jaartiin tiyya tun jallatte, dadhabe, wajji jireenyi isii ulfaate je'anii nama yaammatanii manguddoo gara lamaanuuhuu kaa akka naa wal dadhabne je'anii Nikaa hagguma tokko bichaa hiikanii haaya deemaa waliin jaan. Baatii lameen kana if maraammartaa. Baatii as deemuus yogguu isiin xuriin itti dhuftee irraa dhaabbatte. Xuriin na dhuftee narraa dhaabbatte yattiini tokkorraa darban maasiisi. Baatii sadeessaatis jarri hanga kan wal lallaalu jiranii beeka. Hanga kana kopha ciisu jirtaa miree. Laalaan sit dhagiyamteeti aboo wanni niin jeesan hin taanee jette. Raja'atuutiitu armarra jiraa jechu. Raja'atiitu arma keessa gartee jira. Tanaaf baatii sadii keessatti tuqaa nikaarraa fixaa malee baatii takka keessatti takkaa guyyaa takka keessatti takkaa sookandii takka keessatti takkaa daqiiqaa takka keessatti akka irraa hin finne kanaaf gartee je'amee jechu. Kanaaf obboleeyyan kiyya wanni nikaadhaa adeemsi nikaa akkuma armaan dura haasoyne sanii. Baabni isaa gartee bal'aa. Takka takka dhalaan tuni cinaacha bitaachaarraa tolfamte isiin, karraa gubbaarraa tolfamte isiin, yoo dhiira taate mee na hiiki siin jetti. Nabiin alayhi salaatu wassalaami akki jee, sheyxaanni dhala dhiira bakkattiin funyoo itti kaayyatuun dhalaa keessaanii itti kaayyate jee. Dhiirummaa keessa xuuyxe. Mee yoo dhiira taate na hiiki siin jetti. Ammoo harka si kannisiisuu deemtii beeka. Anaa dhiiran ta'ini naa haraam si haraa xalaaqa kiyya ja'a bar. Xalaaqa sadeeni si hiike ja'a. Haaya as booda isiinis tartiiban qabdu. An gartee na hiika quban qabu jaarsa kiyyaan jaaladha maa kiyyaan jaaladha haasawni kan tasii afaan keessa immoo isi. As booda dubbiin deemtee maal taate? Akhiru zamaan keessa jirra. Gizee qabeenyi bakka lamatti haa dhawamu je'amu keessa jirra. Gizee gartee mana murtii dhaqanii dhalaan bakka hin fakkaanne nama kasassuu jira. Nikaan mana murtii hin hiikamu afaan aalima keenya muftii keenya Sheeh Adam Tuulaa irraa dhageessan. Achi si dhaabdi bakka shari'aan faallaa si dhaabdi. Osoo namni jalqaba diinirra walit dhufe Osoo isiin diin beeyte, osoo Rabbi kan sodaatu taate, inni ka Rabbi sodaatu osoo ta'e, badiileen danuun kun haqa siif irraa eega inniniis. Isiinis haqa isaaf irraa eeyti. Jaarsi kiyya kun yeroo tana maal narraa barbaada haadhaf irraa eeyti. Haati mana kiyyaa kun dirqama narraa qabdi yeroo tana waan akkanaa narraa qabdi beeka. Geemni wal dhahu hin jiru. Gaafa Adeemsi jalqabaa dhalaa deemmachuunii ta'e, aruuzni aadaa yogguu ta'e, gaafa isii laallachuun harka ziyaaruun ta'e, mu'aanaqaa wal godhuudhaan ta'e, alatti gartee waliin ta'anii barcaa godhuu yogguu ta'e, bakka hin taane wal harkuu yogguu ta'e, simannaan isaanii muuziqaarra yogguu ta'e, adeemsi as boodaatiis ilmaaniis akkasuma ta'e. Isaan lamaaniis walitti dhuficha isaanii harfiin alifi jallatte alif laamitti illee hin qaceellee jette Oromoon. An hawaasni keenya gabbu'ee namni fatwaa xalaaqaa itti kennuu dandayu akka Sheekh Ahmad Watarfaa, akka Sheekh Musaa Su'aalaa fa'a, akka Sheekha keenya Sheekh Jamaal, akka Sheekh Hassan Kombolchaatii fi akka Sheekh Abdulaxiif fi walumaa gala Sheekh shariika Sheekha keenyaa fa'a ka Sheekh Adam Baallaa fa'a warri waa'ee ribaa gaafachiisu, waa'ee nikaa hiikaa gaafachiisu, mas'alaa gurguddoo kanaa wanni gaafachiisu imaama ganda keessaa nama salaachisu osoo hin ta'in darasaan darasaa yoo dhiisi yaa darasaa quxurii tee beekeeti lakkoofsa quxurii keetii quxuriin tiyya meeqaa beekuu qabdan isin darasaan. Namni lakkooysa quxurii isaa beeke begeeba gale waliin hin dha'u beeka. Gaafiin guddoon jirtu nama alatti zinaadhaan gara godhanii galli dirqee nikaa gorsee sama fuudhu kana jirtu gaafiin adda. Ee, kanaaf Nulleen bakka itti nu dhibdu yoo jiraate, nikaa keessa bakki nu dhibu yoo jiraate, gad deebinee kitaaba gurguddaan nu harka jiraa kitaaba gaafan. Kitaaba bira yoonii fi kutte olomaayii keenya irra geessin. Bakka narraa maqanii bakka beekumsi kiyya itti nan dhaqqabin anis quxurii tiyyaniin beekaa beeka. Namni yoo quxurii isaa beeke gaari. Olomaa gurguddoo abbootii teenyaa jiraa isaan gaafan. Akkanumatti walaa taqfu maa laysa laka bii ilmun jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam. Waan hin beeyne khabiirummaa irratti hin lola jettee niin beeka jettee qubatti hin laatin jeen. Yaa darasa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi ilm. Faanan dhawin, itti hin muxxurratin, itti ijaan achi hin millatin, waan hin beeku hin beeku hin beeku jii dhiisi jeen. Inna min al-ilmi beekoomsarraay waan hin beeyne an hin beeku Rabbiin beeka jechuun beekoomsarraa hiijaan. Gaaf tokko Abii Muusaa al-Ash'ariin masaalaa faraa'idaa takka gaafatamee karaa malee fassare. Hoggaa kana Ibnu Mas'uudi dhaqaa jee fasayutaabi'uni. Akkumaan an jee kana firdii godhe silaa'uyi deemaa bira dhaqaa jee. Keeti yogguu gaafatan faallaa isaa hima. Hogguu kana Abii Muusa al-Ash'ariin maa jedhe? Laa tasaaluunii maa daama haadha labru fiikum. Waan sheeytichi kun isin keessa jiru ganaa waan an gaafatinaa jee. Abii Muusa al-Ash'arii jeerii bee waan sheeytichi kun isin keessa jiru ganaa waan an gaafatinaa jee. Kanaaf gaafiin arma keessaa xiixxu wanni ammaas biyya keessaa hoddommaatu jiru. Namaatiitu ala garaa wali godhu jira. Ishiiniis ni beeyti, innillee ni beeka. Intala isaa waan kana fidde eeguu jaaniin gurbaa warra ibaluutii ta magaalaa baadiyyaa guuteen baanaa beeka. Kutan walitti garaan guutame hogguu Rabbiin taasisuu barbaade kiniina 1000 fi guurimee itti guurimee lilmee 100 itti suuqimee waan feete godhimee ta Rabbiin qacam godhi jetteen qabde khalaas nagee olii gadiin deemaan ooliin. Qabdeen qabdee waan si qabsiise bicha lafa keessa. Harmee juha waan si qabsiise amma sanuma nikaa wali goosisu jiran gandi. Siifin addaa baasa bakka kanaa dhege hanga beekumsa Rabbiin kiyya naa kannetti. Ta nabiin Rabbiitis hadiisa Abi Daawii keessatti alayhi salaatu wassalaam hidhaame takkaa jedhe. Gabroottan gaafa duraa san yogguu jihaada dhaqanii booji'an, ta jaarsa qabdu, ta garaa qabdu, hanga waan san dhaltu horii keessanilleedha quba deeymaatiin hin tuqinaa jeen. Hanga waan san dhaltu. Ta dubraa, ta jaarsa qabdu, ta garaa hin qabne, hanga heeydiin takka itti dhuftu quba deeymaatiin hin tuqinaa jeen. Boojiyatanii galaniin baatii takka biraan ta'an. Falee loonii beeka. Akka looniitii beeka. Magaalaa dhaqanii yoonii fi bitataniis firraa addaa baafatan. Gadaameessaan dubartii kun akkaawwantii mana baankiiti. Dubbiin kiyya si ifa. Gadaameessaan dubartii kun bakka qabeenya keessa ol kaayyatan. Hogguu jaarsi duraa du'e baatii 4 fi bultii 10 haa teessu wanni jaameef qulqullina eeguudhaaf. Baatii 4tti ilmoon ni sossooti. Baatii 4tti guyyaan 10 maaliif itti dabalame jennaan akkaan ilmoon keessaa haa taphattuu garsiisuudhaafi jaan. Baatii 4 fi bultii 10 haa teessu wanni jaameef. Yoonii fi garaa ka qabaattu taate hanga dhaltuun numa teessi. Intala garaa itti godhe namni tokko isii azzaaniyatu laa yankihu illaa zaaniyatan. Dhalaan zinaa dalayduu fi dhiirti zinaa dalagu isaan lamaan wal fuudhu qaban jee Rabbiin. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waxxayyibuuna lixxayyibaat wahurrima zaalika alal mu'miniina jee. Dhalaan zinaa dalaydu dhiira Rabbi sodaatu irratti haraami jee. Dhalaan Rabbi sodaattu dhiira sagaggaalummaa dalagu irratti haraami jee. Alkhabiithaatu dhalaan sagaggaalummaa dalaydu badduun lilkhabiithiin dhiira fokkotaa sagaggaalummaa dalayduufi jee. Ka'ee namni tokko yoo dhalaa takkatti garaa godhe kitaabni shari'aan islaamaa akka jettuun ta'e bira naachi dabarsituun si dhaabu jiraa beeka. Habiirootiinis habiirootii warri nikaa godhe. Nikaa godhi yoo jaan maraxannaa lamaatiitu orma jira. Lameen. Nikaa godhamuun ni jira. Tanuma inni garaatti godhee ilmoon baatii 8 tana haa. Wati kumaa hafeefuu baatii 8 geenyaan isaa dhalu. Ta baatii 4, baatii 5 nikaan ni godhama. Hanga waan san dhaltu mana warraa teessiisiin. Hanga waan san dhaltu mana warraa teessi. Itti idaamuu waan hin taaneef. Bishaan as booda isiidhaan wajjin ciisu bishaan halaali. Bishaan baarzaafii duwwaa san takkaa ka goojjoo san bishaan haraam. Maaliifii fi bishaan halaalii fi bishaan haraam walirra ganneqaa bakkattii waa jiran. Haa galfatu. Qawliin lammeessaa haa galfatu mana galfannaanoo tuquun qabuudha hanga waan san dhaltutti. Inni immoo nama yaachisu waraabeessa mana kana ol naqanii mana kana waraabeessaa fi harree mana kana olii ol naqanii hin tuqinaayii jechuun sirriin. As dura siigalee dubbiinii waliin jee waraaboo harree sana hin tuqinii mana kana ol naqanii haa. Achuma taa'uu qabdi idan. Ammoo silaa as dura waan shari'aan jettee jira. Tana waan inni irra tarkaanfadheefi jira. Waraabeessa kam laalan jette Oromooni. Gurbaan dardaraa tokko yoo zinaa godhe, zinaan inni dalage san ama tokko biyyaa fageeysanii marraa 100 dha'u. Isii ammoo biyyaan fageeysanii marraa 100 dhawaniituma asuma jiraadhu jedhaniin. Yoo biyyaa fageeysan ta birootiin dhuftii'u. Waan biyyaa oofuufiis hin taane. Dhalaan gartee biyyaa deemuu waan hin taaneef asuma dhiisanisii. Yoo nama fuudhee gartee jiru taate, nama fuudhee jiru yoo niifi taate ni jeesan. Dhalaas dhiiraas. Amma kana dubbachuu wanni niin dhiiseef abbichi waan san silaa laalchisu ka biyyaan deemu laalchise san. Ulama osoo hin ta'in ka aangoo harkaa qabu laalchise. Tun sii ifa kun. Maallaqa kafaluun hin ta'u. Bareedduu gaafate. Bakka silaa dhawan san maallaqa yoo kafalan hojii. Amma nama hate harkarraa muraa jira. Nama farshoo dhuge marraa 80 dhawaa jechuu jira. Nama gartee jaartii isaatiin takkaa nama birootiin afaan sagaggaalummaa je'een, ati baale waan baalagummaa dalayda ka je'een marraa 80 dhawamuudha gartee qaba. Marraa 80 dhawamuu qaba. Kun hundinuu kitaabarra qaraasisuma jirra, dalagaadhaan lafa nuun buune. Gaafni dalagaadhaan lafa gabbuu yoomi jennaan, gaafa abbaan isii hojjetu lafa gaafa gabbuu. Akkana sii galaa dubbiin. Abbaan isii san dalagu gaafa lafa gabbu'e irra oolti. As deemu jirti, Iisaan dhufu jira, ni eegganna san. Nabii Iisaanis dhufu jira, ni eeyna gaafa san faadha. Taan dabarte godhamte. Kanaaf namtichi tokko ilmoo san ammaas kanuma isaa ja'ama, kasaan ja'amu kitaabni gariin dhalaa yoo taate fuudhuun ni danda'ama uja, ammoo gartee waan fuudhamu ja'an ilmuma isaa sanuu ka. Eeybiidha, khasaaraa gubba gartee dabaluudhaa jaaniin. Kanaaf dubbiin bakka kanaa hamaadha. Baaba zinaa, ganda zinaa, yaa shabaaba, yaa shamarran, sheyxaanaa jira. Badiin gurguddoon ijtanibu assaba almuubiqaat, dilii torba, dilii gurguddoo irraa fagaadhaa gartee je. Diliin gurguddoon torban Nabiin alayhi salaatu wassalaamii lakkaawan saan. Tokkoon isii zinaa tana, kaan shirkiidha, kaan gartee falfala gartee nama dalagu, haadhaa abbatti gartee aaqqaa'u, haadhaa abbatti gartee jallatu. Kanaaf baabni zinaa kun akkatti dhufee nama seenuu hin beekan. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam yaatii fi akhiru zamaan, akhiru zamaanii ummata tokko dhufaa jedhan, yastahilluuna alhira wal hariira kama fi sahih Bukhari. Akhiru zamaan ummata tokko dhufa ka halaal godhatan hariira uffachuu, zinaa gartee dalaguu, farshoo dhuguu, yusammuunaha bighayri ismiha, maqaa isiin ta'iniin farshoo moggaasanii ni jiraa bara. Dhugeeti nama gabbifti hayyuu jira bada wadaay dhugeeti tun naman sakaraansitu nama gabbifti malee xayyi jettanii moo maal jettanii xayyi moo maal wanni takka ta nama gabbifti yaanii na bilbilanii na gaafatan takkaa jedhe. Xajjii. Biiraan biiruma haraamiimi. Ta biroo takkaa jira ta nama gabbifti jaan. Qalladhuu taa'i haraami saniis. Soofii. Soofii fi jinnii soofii hin beeynu nuti. Wanni nama sakaraansu. Wanni nama sakaraansu haraam. Akkasitti hubadhu. Wal ma'aazifa, dibbeellee halaal gaafa godhatanii dhufa jedhe. Dibbee. Qariiboon lakki biyya Jimmaa kana jirti, qariiboon waan gurraattii takka waan dhuganiif san isaanuma gaafanna. Qariiboon garbuu fi maal irraa dalagamti gaafa Jimma dheyne numa kannani waan gurraattii takka san. Dheebuuf dhugan moo maal jaan gartee isiisan. Kanaaf san akka nama gootu isaan gaafan. Kanaaf waan dhuyda wali gara gaggalchitanii faanta gurraacha kaan maal kaan maal kaan waa gosa 30 qaruuraa 30 tolchitee waliin dhayxe. Wannummaan adda adda dhugan kun nama yoon xuyin waa qaruuraa 30 irraa waliin nayxee kanuma duraan halaalii kana yoonii fi gartee ka dhuydu taate si sakaraansinaan haraamtee. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam timiraa fi inaba. Waliin idda takka yogguunii fi bakka takka darbatu guyyaa 3 booda hin dhuginaa jedhe. Guyyaa 3 booda kunummaa nu dhuguun hin ta'u jedhe. Hanga guyyaa 3 humaan qabu san booda waan sakanaanaa waan fiduu fi gartee ijaan. Akhiru zamaan ummanni kiyya zinaadha halaaleeffatan jedhe. Zinaa halaaleeffatuun amma harkaa qabnu tan kiniin mana barnootaa keessa jiru. Yuunivarsiitii adda addaa keessaa saniin fayyadaman. Yaa warra kollajjootaa, yaa warra yuunivarsiitii jiru. Ka barnoota shayxaanni dawaa si godhu. Barnoota akka karatti hin kunne lilmeedhaan fayyadamaa kaju. Huwa ibiliis. Ibiliisii beeki namni san. Yaa shamarran dubaree islaamaa, shabaaba islaamaa lilmeedhaan takkaa waan biroo ka ifi kaayaniin ayya shee'in shari'aan islaamaa haraami jetteen. Zinaadha halaaleeffatan jechuun akka amma harkaa qabnu kana. Zaman amma nuti beeynu kana kiniinii fi lilmeen fayyadamaa jechuun baata. Zamana durattii dhalaan takka yogguu heerumtee dubrummaan qabaatii waliif erga manguddoon teenya. Ni erganiif gandatti. Intalti teessanoodhaa dubrummaan qabdu jaaniitii ergaan. Amma tanaa jira. Jiraa kun wal sattarumaaf gaari'ee bareeda shari'a islaama wal sattaraa jedhe. Baga wal sattarre wal beeynaa beekii ganda kan. Kanaaf shari'aa islaamaatti hin taphatinaa baaba zinaarraa fagaadha. Wanni rabbii walaa taqrabu zinaa wanni je'eef nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam guyyaa samii ba'uu ta'u guyyaa samii ba'u ummata qixaaxamu tokko arke kaan dhakaan tuman Kaan ibidda bakka akka mana farnoo tokko qixaaxan. Tokko gartee ibidda keessa dhaabbata, ibidda keessa dhakaan achi tuman. Hunda na hima, na hima jeerraa gaafate. Tokko nama kijibuu jeen, tokko nama zinaa dalagu jeen, tokko warra dhala nyaatu jeen, tokko warra salaatan salaannee salaata irraa rafu jeen. Qixaaxa adda addaa haasayeefi. Kanaaf waan shayxaanni da'awaa nama godhu. Namni waan fuudhuun dhabe bar shari'aan ni hambifte. Wa dardara na dhageessa. Dardartichi na ni dhageessa. Yaa maashara shabaab man istata'a minkum ulba'a falyatazawwaj. Yaa nama jaartii hin qabne ka waan fuutuun qabdu fuudhi je. Ka waan fuutuun qabdu jechuun mana keessa ol naqattu. Maarii waan kannituuf qoonqoo waan isi kannitu. Ka waan hangana qabu fuudhaayii je. Ka ammoo waan fuudhuun hin qabne haa soomanuuhii je. Soomanni fa'innahu kaana lahu wijaa'a irraa kholaasa je fedhii san. Hadiisa Imaamu Ahmadii hadiisa kana fassare. Hadiisni Imaamu Ahmad akki jiru soomanni fedhi namatti hoddommeeysaa jetti riwaan taan. Soomana baatii takkaa fedhii nama hoddommeeysa. Soomana baatii lamaatiin fedhii namatti jabeeysa. Walit dhaabdee soomanta amata fayyaa. Amata fayyaa walit dhaabdee gizee soomana furuu deemtu wanni ati nyaattu laaffisoo kan keetii fi hulbata qofa. Soomana shaawaa jedhaniin kan. Soomana shaawaa. Gizee soomana furuu deemtu aannan hin dhuydu, shurbaa gartee hin dhuydu, salaxaa hin nyaattu soomanni shaawaa irraa cabsuu kasiiti. Ka gabbaraa gabbarri hin jiru jenneeti irraa uggurre. Gabbarri haraami boo. Shari'aa Islaamaatii gabbarri hin ta'u ja'a. Harka lafa jalaatiin eeguuraa jiran. Kanaaf namni fuudha danda'e akkana baaba zinaa kana tanaa hoddommaachuu jiraafiin dheengaddaas arraas nikaadhaan wal qabsiisee haasa'u jira. Hin dalaginaa badii. Lilmeeniis, kaaniis, haraami zinaan walumaa galatti. Farshooniis haraam, maqaa irraa jijjiirtaniis. Hariirri bakka jiru jiraa was hin jiru. Wal ma'aazifa, dibbeellee halaal godhatan jee. Waan walaloo, nashiidaa, dibbee qabdu hin caqasinaa. Mucaa Ahbaash ka inni gartee baasu tokkos mu'aaz jettan moo fitinaawaa ka isaatiis hin caqasinaa. Ta ijoollee gadii tanaa gammoojjii tana waa'ee aruuzaa baafna jedhanii qaanima harma kaayanii harmaa dibbee taphattu ijoollee saniis hin caqasinaa. Dibbeen haraam, muziiqaan haraam, nagaariinni haraam. Arra addunyaa boru aakhira. Allahumma shaad Rabbi ragaa sitti haa ta'u. Namni muziiqaa adda addaa mubaayil keessaa qabu, baajaaj keessaa qabu, makiinaa keessaa qabu, yoo Rabbitti amana jette diilee godhi mubaayil tee keessaa. Balleessi muziiqaa qalbi nama goggoysiti muziiqaan. Qalbi nama goggoysiti muziiqaan. Badii adda addaa dalaguun qalbiidha nama goggoysiti. Kanaaf hawaasa keenya, hawaasa Islaamaa, yoo jaarsaa fi jaartiin wal dhibdan, osoo kara nikaa hiikuun deemu akkamii olomaa'ii gaafadhaa, sanirraan tarkaanfadhaa. Diqaalaa biyyatti hin hoddommeeysinaa. Roobaa dhabama, barakaa dhabama, badii adda addaatiifi saaxilamna. Kanaaf warra walirraa dhaga'ee walirraa fayyadame Rabbi nu haa taasisu. In tajid ayban fasaddil khalalaa jee shaayireen Arabaa, tajallaa man laa ayba fiihi wa ala. In tajid ayban fasaddil khalalaa, tajallaa man laa ayba fiihi wa ala. Yoo eeybii waan hin hanaasawe keessatti agarte dhooysi je, waa ol ta'ee guddatee je, namni eeybiin isarraan argam Rabbal izzaan agartee san. Kanaafu Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu. Yaa Rabbi, biyya teenya biyya diinii diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Ana armarraa haasa'u kana ka ikhlaasa qabu Rabbi na haa godhu. Atii kanallee ka waan dhagee fayyadamu Rabbi si haa godhu. Aboo, masjiidarraa waan akkanaa dhageenye jettee kaa namatti illee achi dabarsuu Rabbi si haa laaffisu. Biyya teenya biyya barakaa Rabbi nu haa godhu. Diinii diinagdee warra faayame Rabbi nu haa taasisu. Biyya teenya biyya diinii fi diinagdee hin guddatte Rabbi nu haa godhu. Waa dhabaa fi ol dhaba Rabbi nurraa haa qabu. Waa dhabaa fi ol dhaba Rabbi nurraa haa qabu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Amiin, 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 amiin. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.